Warra Oromoon lafaa fi eenyummaa isaa akka alagaaf dabarsee kennu taasisee fi kennisiise jedhamuun seenaa Oromoo keessatti komataman keessaa Raas Goobanaa Daaccii isa tokko. Gama biroon immoo Raas Goobanaan gochi yeroo sanatti raawwate haala siyaasni yeroon sun barbaaduun tokkummaa Itoophiyaa ijaaruu keessatti qooda olaanaaf gaariidha jechuun warri falmanis jiru. Akka kitaabni Seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaatti jedhu kan garee qorannoo seenaa Giddugala Aadaa Oromootiin barreeffame ibsutti gochi Teediroos Angoo Lolaarratti raawwate Goobanaa hedduu akka aarsee kakaase himama. Kana malees namni Kaaba Shawaatti Atse Teediroosiin muudame Bazzuu Abbaa Deekkir jedhamu obboleessa Goobanaa Daaccii jalaa ajjeeset ture. Goobanaanis haloo ba'uuf bosona seenee akka turedha. Yeroo boodas obboleessa Bazzuu ajjeesee reeffa isaa fardatti fe'ee akka ergeerudha Goobanaan. Walitti bu'iinsi isaanii kunis caalaatti Teediroosiin mormuuf carraa hedduu akka uumeeruufidha. Carraawwan uumaman kanneen keessaas Minilik bara 1865tti mana hidhaa Gondar cabsee baduun gara naannoo dhalootasaa Angoo Lolaatti dhufuun Goobanaafaa warra bosona keessa jiran waliin hariiroo uumuun Teediroosiin waliin mormuuf irboo waliif akka seenanidha. Minilik gama tokkoon Teediroosiin baqachaa gama birootiin immoo Shawaatti deebi'ee Oromoo Kaaba Shawaa to'achuun humna isaa jabeeffachuut ture. Isa kanaaf immoo karaa gaariin Goobanaa Daaccii akka turedha. Akka kitaabni Seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaa jiildii 2ffaan jedhutti Oromoota Shawaa Kaabaa keessaa gosni karaa Goobanaa Minilik jalatti kufe gosa Abbichuu akka ta'edha. Deemsa keessas guutummaa Shawaa fi Oromiyaa qabachuuf teessoo isaa giddugaleessa Shawaa gaara Inxooxxoorra qubatee ture. Minilik karaa Goobanaa Daaccii. Minilik gara giddugaleessa Shawaatti dhufuu Oromoonni hedduun ofirraa waraanaa akka turan himama. Isaan keessaas Tufaa Araddoo warra Eekkaa isa tokko ture. Kana malees Oromoonni gara Salaalee jiran warri Tufaa Munaas ofirraa waraanaa akka turaniifi karaa Goobana Daaccee mala malteen akka firoomanidha. Firooma malaa malteewwan kanneen boodas Oromoon Itoophiyaa tokkoomsuu keessatti gaarummaaf jecha biyyaa hanga ilmaatti kennaat ture. Firooma malaa maltee Minilik waliin uumameenis Oromoonni naannoo Finfinneefi Finfinnee keessa jiran ilmaan isaanii Kiristinnaaf Minilikiif kennaniiru. Warra Minilikiif ilma kennan keessaa Tufaa Araddoo warra Eekkaa isa tokko. Abeebee Tufaa Araddoo Tufaaf ilma hangafaati. Hangafummaa isaatiinis kan dursa Minilikiif Kiristinnaa kenname. Firooma karaa ilmaa jalqabeen Finfinneen dhuunfatamtee maqaa hanga eenyummaatti jijjiirratteetti. Warri Abeebee Tufaa tokkummaa Itoophiyaaf ilmaa hanga biyyaatti kennan waa'een isaanii seenaa biyya kanaa keessatti hin himamu. Akka himamus hin barbaadamu. Garuu maaliif? Warri Abeebee Tufaa Araddoo warra Eekkaa hoo? Jiruu? Weellisaa Keekiyyaa Badhaadhaa warri Abeebee Tufaa balballisaanii cufaadha jedha. Balbala warra Abeebee Tufaa namni jiraachuufi jiraachuu dhiisuusaa haala kanaan qoranneerra. Warri Abeebee Tufaadha. Karriti isaanii cufaadha. Warri Abeebee Tufaadha. Balballi isaanii cufaadha. Warri kun, hey, warri kun, warran, hey, warri kun. Finfinneen ka Tufaa Araddooti. Tufaa Araddoo ganda Eekkaa kanaa dhaloota majammaraa duraati. Ijoollee 9 qaba. Isaan keessaa abbaa biyyaa kan ta'e Abeebee Tufaati. Ilma isaa naaf haa kennu jedha. Miniliktu jedha. Miniliktu jedha. Oo jedhu hin kennu jedhe, akkamitti ilma kiyya kenna, ilma kiyyan gabbaraa jedhee dida. Amma sossobanii giddiidhaan Abeebeetti kenna. Ilma waggaa 7. Abbaan biyyaa warra Abeebee Tufaa waggaa jedhaniin dhageenyaa warri keenya waggaa nutti haasa'u. Bishaan Finfinnee kun hora gizee sani. Oromoon horoo baasa itti dhufee. Tufaan horii 100 keessaa horii 1 fudhata. Durbii Abeebee jedhan kun hin jira amma naannoo keecha fa'a. Shoola gararraa fa'a hin jira maqaa achi fa'a dirasii dhabuudhaa danda'an. Ora Finfinnee loon obaasi, morma boombiitti ol dachaasi, jeechee jedhi farda kee, akka Abeebee Tufaa, Shaggar keessa kottu gulufaa. Fitawraarii Abeebee Xaaliyaanticha, jeneraalii Xaaliyaantichaa morma muranii, maaraga isaatis muranii fidanii Minilikitti hoggaa kennuudha jedhan. ለዚች ሀገር ወይም ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ አድርጎ ለማቆየት ኦሮሞ ካበረከተው ትልልቅ ታሪኮች ውስጥ ወይም ደግሞ ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ ለማቆየት ትልልቅ ዋጋ ከከፈሉ ሰዎች ውስጥ ነበሩ አያቶቻችን። Gabayyoo ቢሞት ተተካ ባልቻ መድፍ አገላባጥ ብቻ ለብቻ jedhaniit hoggaa Baalchaa achitti fidanii Fitawraarii Abeebee of cinaadhaa dhaban. Abeebeen eessa, Abeebeen eessa jedhaan, Abeebeen gara mirgaa kanaan faradoodhaan gulufee badeedhaan. Bakka eega Fitawraarii Abeebeen hin jirre arra dhumuu keenya jedhan. አቤቤ ቤተ መንግስት ነው ያደጉት እና ስለዚህ ሲሞቱ ኢያሱን እንዲነግስ አደራ ብለው ከሞቱት ውስጥ አንዱ አቤቤን ነው። Maqaan kiyyaa Zawuduu Maammoo Abeebee Tufaa Jaarraa Tuturruu Alchaayyeet. ስሜ ይርዳው ይባላል። ይርዳው ተድላ፣ ተድላ ኦዳ፣ ኦዳ ቱፋ፣ ቱፋ አረዶ፣ አረዶ ጃራ እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Sidaamni waa tokko jedha. Nagar kasiruu xajji kaxuruu jedha. Hundeedha hoo kan dasama jedha. Finfinneen maalii? Oromoon akkamitti Finfinnee bakkamiin bakka isaa kan ta'e kan jedhu na gaafatte natti fakkaata. Amma gaa Tufaarraa ibsii ka'a. Tufaan gosa Tuulamaati. Gosti isaa abbaadhaan Tuulamaadha. Maali Tufaani malkanyaa 7 qaba. Malkanyaa 7 qaba. Maaliidhaan ka'ee humna argatee jechaafani kan jedhu irraayi. Malkanyaan eekkaa 7 eekkaa jedhama. 7 eekkaa salgan booran. 7 eekkaadha. Tokko daalleedha. Tokko galaan. Tokko immoo galaani. Tokko immoo wabarrii. Wabarrii boolee. Gawwaasaa. Anqorcaa. Madaroo. 7 kana keessa Tufaan ilma Daalleeti. Daalleen ka eekkaati. Eekkaa dhalcha. Amma malkan 7 kana Daalleetu hangafaa torbanuu abboleeyyan isaa kana baalabbaataa ta'ee malkanyaa godhatee noora. Humni isaa kana gaa asirraa ka'a. Amma Daalleen eessaa dhufee eekkaan eessaa dhufee yoo jette immoo Tuulama ta'a. Tuulama Tuulamni ilma Boorani. Sanyii Boorana. Tufaani ilma Araddooti. Araddoon humna isaa caalaa qabaayyuu. Raas Goobana Daaccii isatu Atsee Minilik Oromoo moosseese. Oromoon in lolaayyuu Sidaaman taqabbalu jedhee Atsee Minilik hin galchu jedhee in lolaayyuu. Wanna lola kanaatiif Raas Goobanatu Oromoo waraanees sossobees galche. Amma Araddoo sossobee hin dadhabe. Oromoon Sidaamni eessa taa'a? Ankoobar. Biyyi gosa isaa taa'u katamaan isaa Ankoobar jedhama. Ankoobar ta'a. Atsee Minilik Caacaatti dhalatani. Caacaa bira biyya Mandiidha jedhan jirti achitti dhalate. Amma bakka sanitti taabota dhaabanii jiran. Isiin dabran. Araddoon lolaa waraana. Araddoon oduu Tufaan tatakka'e. Tufaan kan caalu ta'etu waraana tawaagii ta'e. Tawaagii ta'e waraanu amma wanni irratti caacaa asitti mandiina bira dabranii oo achi gad achirratti tawagga'ee ari'e. Tufaan ashannafee ari'e. Amma zooranii karaa olaanuutiin dhufan. Gullallee oogaanii Addis Ababaatti gad deebi'uu dadhaban ga'a. Addis Ababaan wasan isaati Gullalleedhaan Tufaadhaaf wasana sanyaadha. Anqorca gaa kun wanni Gullalleen ka Tufaati. Amma Gullallee irratti amma Inxooxxoo irratti beeta mangistii godhatee san gadi bu'uu dadhabe. Minilik. Oo gadi bu'uu dadhabu Goobana godhee jaarsatti waraana kana dadhabe jedhee jaarsummaadhaan qabani. Jaarsummaadhaan qabanii Tufaa ashannafanii lafa isaan tuqu, malkanyeen isaa tokkichan tuqu. Isuma fandhiisa, isuma mooya. Na waraanin bichaa waraanaan jedhini naafaa mooyamu jedhee kanaan godhanii araarsani. Oo araarsani ilma isaa naafaa kennu jedha. Miniliktu jedha. Miniliktu jedha. Oo jedhu hin kennu jedhe, akkamitti ilma kiyya kenna, ilma kiyyaan gabbaraa jedhee dida. Amma sossobanii giddiidhaan Abeebeetti kenna. Ilma waggaa 7 fudhata. Abeebee fudhatee kirisinnaa kaase. Atsee Miltu kiristinaa kaasa. Kiristinaa kaasee guddise. Oo ol guddatu Finfinnee kana gadi oo deebitu bisaan Finfinnee kun hora gizee sani. Oromoon horoo baasa itti dhufee. Tufaan horii 100 keessaa horii tokko fudhata. Hora sana yoo fidanii obaasan. Ka obaasan kanarraa wattaaddar isaa as jira. Amma niitiin Xaayituun miila dhukkubsatti qurxumaata. Ayi bisaan oo'aan kun milaa siraanaa qoricha. Eessa nan deema, waraanni isaa namichi kun na buusu jette. Maaloo haadha too, anuu nan jira, annan deemee bu'ee too si kadhaa, gaaf tokkoof gaaf lamaa homaanuu hin jedhu jedha. Abeebee wattaaddaratti kennanii dhufa. Abbaa gaafata. Ilma koo sidaamni mala qaba nurraa deebi'u, lakki nutti hafu jennaan homaan godhu ani nan jiraati jedhee sossobe dhuftee too xabala kana taxammaqxe hora kana. Wanni Finfinnee. Oo jettu itti wayyaa ittiin deddeebiitiin hin deddeebiti abbaa kiyyaa jedha Abeebeen. Anaa ilma kee kan dhalte naa kennite lafatti tana itti kenniiti, wanni haa ta'u haa itti haa ta'u, mana ijaartee achitti mana ijaartee xabala kanaan yaatti xaqqabamtu jedhaan. Lafa saddoo kamiitti? Lafa Finfinnee lagatti, laga Finfinnee kan. Laga iddoo Finfinnee jiru. Amma ani hoo horii koo akkanattan argadha jennaan. Hambisni lafa hin qaba horaan bisa. Wanni hora aadaa. Isarraa akka gibira hundumteen akka obaastu sifanii gaafsifis tole jedhanii kanaan araaramanii Finfinnee waaltaa tokkotti gadhiisa. Finfinnee qaba gaamma Sidaamni. Abeebee qabee teetoo. Amma Finfinnee qabanii hedduutti Tufaan du'a. Abeebeen hin guddata. Oo guddatu Abeebeen amma lafa wantaa tokko kan lafa Ingilizii lagaas kan bira wantaa tokko hambifatee wannidha, karra alloodha, wantaa lama hambifatee karra alloo wadii kan jiru kana anqorcaadha wadii kan jiru kana Atsee Minilikii kenna. Abeebeetu kennaafi? Abeebeetu kenna. Katamaa Addis Ababaa ta'e gaam dhufee mana asitti ijaare. Ijaaree inni Minilik Xoxxorra dhaabbatee oduu gadi ilaalu. Mana ijaartee jirti bakka mangistii beeta mangistii kana irratti Xaayituun. Beeta mangistii Minilikiin jiru. Achirratti mana ijaarte. Mana ilfinyi tolchitee ijaartee jirti. Kun immoo Addis Ababaa nu jedheedha. Maqaan Addis Ababaa kan dhufe achirraa. Gubbaarra dhaabbatee gadi ilaaleeti. Manatti sanoo argu ይሄማ አዲስ አበባ ነው። ይሄ አዲስ አበባ ነው። አዲስ አበባ jedhee maqaan baheef achi bu'ee katamaan isaa Addis Ababaa ta'e. Tufaan hin du'e, amma baalabbaatummaa sitti hime. Eekkaan torban eekkaa baalabbaataa Abeebee ta'e. Abeebeen ilma kiristinnaa Miniliki wanta fe'ee godhata, namichi isa jaalata. Abeebeen haylanyaadha, xooranyaadha. Achirraan immoo of duuba akkana na godhaan beeku. Kanaaf isa jaalata namichi guddisee gara qabanni isaa beeka. Sidaamni akka beeksutti garaadhaan bilxiidha. In beekaa achi Abeebee oduu qabatee wajjin nooru. Abeebeen baalabbaataa eekkaa ta'a, wanne baalabbaataa isaa sisoo baasisa immoo. Sisoo baasaa, sisoo keechaa dhufu eekkaadhaa illee wanta agaa 20 Sidaamni fudhata. Amma fardoo kana faa waan malkanyaa waan sisoo kan ba'e ka Sidaamaati. Achi sisoo baasaa, sisoo kanaaf muka sisoo isaa mal'oonni irsa gultii godhaaf Abeebeedha. Irsa gultii godhaa oduun oolanuu hedduutti Minilik du'a. Minilik odu'u Haayila Sillaasee Iyyaasuun inni naggasaa, Haayila Sillaaseen inni naggasaa wal mormani. Sidaamni mangistii irratti wal lolan. Wal lolanii Iyyaasuun adaraa jedhee kennee jira Minilikitu Iyyaasutu mo'ata malee, nugusa ta'a malee Haayila Sillaaseen ta'u jedha. Fitawraarii Abta Goorgis. Fitawraarii Goorgis waraana xoor ministeeriidha. Inni immoo gara Haayila Sillaasee ta'a. Ta'ee Iyyaasuun ka'ee Harar bu'a. Harar Adaal keessa oobuu deemuu jaalataayyuu. Kunoo Islaamasii ta'ee nugusaa ta'u kan jettan, Iyyaasuun Islaamasii ta'ee Islaama si mooyaa jedhee asiin waraana godhee asirraan masqala godhee, masqalli ka Haayila Sillaaseeti, waraanni ka Iyyaasuti. Itoophiyaan kanaan waraanamte. Sabichi namichi sababa kuu hin danda'a. Achi amansiisaa Haayila Sillaasee algaa waraash godhanii Xaayituun hin jirti, Zawdituun hin jirti. Ilmi isaa ka Miniliki ishiin nigistii taatee jirti. Algaa waraashii ishiidha Haayila Sillaasee godhani. Gizee kana akkamitti kun ta'a jedhee Abeebeen lola. Raasa baataa ta'anii Haayila maannoo Abeebee ta'anii, Raas Naadoo ta'anii, Dajjaa Baalchaa ta'anii mari'atanii hin ta'u. Abta Goorgis likkee mootii Iyyaasuu hin gorsinaa, ilma keenya ijoolleedha hin gorsinaa. Isatu algaa waraashaa malee kun hin ta'u. Haga ishiin jirtutti ishiin hin jirti Zawdituun. Zawdituun oodis algaa waraashinnaa nugusiin isaaf ta'a jedhanii algaa waraashummaa isaa akka gadhiisu gochisiisan. Oona wanni Abta Goorgis bitintila isaanii baasa, kaan Wallaggaa, kaan biyya tokko godhee shuma ta'an addaan babbaasa. Addaan deeman. Raas Birruun tokko kecha Raas Birruun inganee gara Haayila Sillaasee gara Abta Goorgis ta'a. Suuta suuta keessa hundumaa keessaa luqqifatee luqqifatee Abeebee bichaan hafa. Abeebee gaafannaan ani kana keessa seenuu akka jaalattan godhaa jedhee dida. Didaa oo kana ehee Oromoo bixxaarraa bicoo Amaaraa bicoo Oromoo እንዴት ማድረግ ይቻላል jedhanii hin mari'atani. Amma Abta Goorgis bilxummaa kana baay'isaa. Fitawraarii Abeebee Yaarusii ገዢ አድርገናል jedhee birrii 10,000 kennee, qawwee 500 moo 600 kennee, wanni haa gisee Minilikii inni waraana 3,000 qaba. Deemi jedhaan Arusii. Deemaa inni oduu dide tolaayyuu siraa in deemna jedhan buleeyyan isaati, ashkaroonni isaa, shumoonni isaa ka'anii deemanii Arusii Awaash tashee ce'anii. Dura Wallaggaa moo Arsiidha deeman? Wallaggammaa gisee Minilik Wallagga moo'e, gisee Hayila Sillaaseedha wanni itti ergani Nigista Zawdiituutu erga Arusiitti isa ergani. Arusiis mootee jira. Dajjaach Walda Gabreelaa gisee Minilikii Oromoo shaalaa wayyaa Dajjaach Walda Gabreel biyya fixe jedhanii Abeebee shuuman. Qanyaazmaach ta'e achitti inni jedhe Wallaggatti fitawraarii ta'e. Achi biyya isti baay'ee qaba gaa, lafa baay'ee qaba, gara wanta 400 qaba Arbaa Guugoo. Achi deemaa deemee naannoo ce'ee Siree balaa achi waashaa tokko keessa bulu wattaaddaroonni isaa oduu qabdee dhufte, maali dushaaranii bar ፊተውራሪ ወልደ ጻድቅ ደጃዝማች ወልደ ጻድቅ ገዢ Arusii ta'ee jira. Abeebee shaaramee jira. Lafa isaati irratti guuguu bu'ee haa taa'u. Lafa sana haa mooyatu malee bakka biraatti kan mooyanne. Ashkara Abeebeedhaa kan taate Fitawraarii Habta Goorgisii garii ammaa qabee ashkara nugusaa taatee jirta. Jedhee awaajitti awwajan. Ashkarri Sidaamaa hin gala. Fitawraarii Goorgisitti gala. Dajjaazmaach ወልደ ጻድቅtti gala. Ka Oromoo hin hafa. Abeebee wajjiniin. ከዛ nan deebi'a jedha Abeebeen. Abboleeyyan taa'u. Amma Awaashitti waraana dhaabbateetoo nu eega. Nun tazagaajjaane hin hassabne, biyyaa nu baase. Oromoodhaanis hin dubbanne, amma Oromoodhaan dubbannee mari'annee akka itti deebisu, akka biyya abbaa keessi deebisu goona. Amma afaan qabadhuuti cal jedhiiti deebii hin deemna jedhan. Marii abboleechaa dhaga'ee sataat jedhee Guuguutti gala. Guuguu galaa, Guuguu taa'a. Abeebeen Guuguu taa'a. Amma Fitawraarii ወልደ ጻድቅ Dajjaach ወልደ ጻድቅ Arusii mooyaa oo xiqqoo turan lafarratti wal lolani. Lafti minnee jedhan jira, minneen kiyya jedha Abeebeen. Lakki, kan keenya ati culuun hin ceetu, daaroo biyya jedhan, daaroo irratti dhaabbattaa jedhanii wal lolani. Ergaa lola maa erga barbaaddan jedhee Abeebeen lolaa ka'a. Oo lolaa ka'uu asitti Nigista Zawdituutti hordofaa Cangareen Dajjamaa Baqqalan kiristinaa kan kaasu Abeebeedha. Amma asitti hordofaan Minilik Zawdituudhaan akkamitti waraanni Dajjamaa Walda Tsaadiq Abeebee waraanee lafarraa fudhata, wal waraanuu fi maal cal jettee ilaalta, dubbiin kun garam deemaa jedhee Zawdituutu amalakkata. Akka hin tuqamne xoorri waraanni ወታደር bineensa akka hin tuqne, biyya kan jedhamu akka jalaan tuqne, Abeebeedha. Haa gadhiisu kan jedhu waraqata tsaafanii ergan. Waraqanni suni ashkaroonni Dajjaach Walda Tsaadiq Qanyamaa በለው Qanyamaa Afawarq kan fakkaatu gara Abeebeedhatti galaa, kun hin dheessa, hin gadhiisa. Amma jedhamta Goorgis namichi kun humna hojjete, Arsii qabate, nuun loluufi jedhee kaasanii Kafaatti isa ergan። የከፋ ገዢ አድርገነዋል ፊታውራሪ አቤ ደጃዝማች ይባላሉ። እዛ እንዲሄዱ kan jedhamu waraqanni dhufe ka'eetu ammas Kafaa bu'a. Waraana 2000 qabee ከፋኦ ገው የከፋ ቦንጋ አስተዳዳሪ ብቻ እንጂ ሌላው። ለደጃዝማች አሉላ ተሰጥተዋል jedhanii amma immoo irraa fudhatan. Amma maal haa nyaatu wattaaddarri 2000. Moggaan katamaa xiqqoodha. Amma ooraa beelli itti baay'atu kan kaanaa hin dhufnu kottu biyya gatti gaafsi itti deebinee galla jedhee ka'ee dhufan kadda'a. Gimiraa garba baay'ee qabee hin dhufaa hin wal waraananii hin ashannafaa wal waraananii nama waraanaatiin ashannafaa ooxicha irratti ga'u rukutama. Morma isaanii kana asirraan xiqqoodha asirraa madaa qabaayyuu nan beekaa reeftarabeedha. Ilma waggaa 7ti. Asirraan asitti madaa qabdi akka fayyitee wanni ni jira. Achi jarri abboleeyyan tawagganii daadhii tufaanoo nama waraanaati. Abeebee abboleessaa qabee gugutti gala. Gugutti gala abeebeen kadda'ee waraana baay'ee nu harkatti fixee deebi'ee gugutti galee arsiin gararsaati maalan godha jedha. Achi አጼ ኃይለ ሥላሴን አማ ዘውዲቱን ዱቴ አጼ ኃይለ ሥላሴን አልጋ ወራሽ ta'ee shoomama. Nugusaa bakka nugusaa qaba. Phaaphaasicha ergaa qoricha godhatee too kudaadhee keessatti. Eenyutu erga? Haayila Sillaaseetu erga. Gara Abeebeetti? In araaramnaa. Phaaphaasiin eenyu? Maatewos. Abbaa Maatewos. Dhufaa dhufee torban 2 taa'ee araara tole jedha. Ani biyya abbaa kiyyaattan galaa amma achi shuumata siffalla barbaadu nagayaa. Ani moo sin fagoo wattaaddara kiyyas qotatee nyaataa. Lafti abbaa kiyyaa baay'eedha nagaa. Biyya abbaa kiyyaatti bichaa naa galchuu jedha. Gara Finfinneetti deebi'a. Biyya abbaa kiyyaatti Finfinneetti deebi'a jedha. Kanaan araaramanii oo deemu sardiini haasaa. Akkanatti wanni itti jirti yoo wanni qorqorroo sardiinii jedhama gisee sani. Marzii gixximitti godhee haasaa sani gooftaa kiyyagaa kana kanarraa haftee sifan dhiisee deeman adiyaan Finfinnee tangalaa jedhee dhiisaaf jarjaraadha. Abeebeen jarjaraadha iyyuu. Maqaan kiyyaa Zawuduu Maammoo Abeebee Tufaa Jaarraa Tuturruu Alchaayyeeti. Warri kun hundi Tufaa Araddoo Jaarraa Tuturruu dhaloota warra eekkaa kanaati. Asumatti dhalatanii, asumatti guddatanii, bakkumti amma isin laaltan kun awwaalchi amma irratti argamne kun kan Tufaa, kan Araddoo fi kan Jaarraati. Maaliif jarri kun asitti awwaalamuu danda'e? Maaliif bataskaana deemanii awwaalamne jennee hoo duubatti deemnee gaafannu seera Oromootiin bulanii waaqeffataadha. Seera waaqeffataa saniin amma bakkeen amma jiran bakkeen amma laaltan kunitti caaccuuf kallachuun caaccuuf kallach Tufaa Araddoo amma jira asuma caaccuuf kallachi. Caaccuuf kallachi sun ammas asuma jira. Caaccuuf kallachi maal akka ta'es hin beeku dhaloonni ammaa. Innaa maaliif asitti awwaalaman hoggaa jennu waaqeffataadha. Maal jedhan amma hoodheedhan waaqeffataa jechuun maal? Nama waaqa lagas dhaqanii tabbarras ba'anii lagas bu'anii waaqeffatanii miti. Lagatti amanan jedhan, tabbatti amanan jedhan, mukatti amanan jedhan miti. Oromoon kan muka gaaddisa taa'ee eebbifa, gaaddisa jala taa'ee eebbifachuudhaaf, jiidhaa qabee eebbisuudhaaf malee laga sanitti miti kan wanno jedhu. Innaa warri kun warra as bulee Minilikiin dura warra bulche. Addaan baasanii wanni amma hoo seenaa keessatti maali? Tufaa Munaa fi Tufaa Araddoo Addaan baasanii hin beekan. Nama tokko godhanii dhufan. Tufaa Munaaf Tufaa Raddoo. Tufaa Raddoo warra Eekkaa bulche. Tufaa Munaa warra Gullallee bulche. Warri Daadhii Gimbii warra Boolee bulche. Finfinneen bakka afuritti qoodamte. Eekkaa, Gullallee, Boolee fi Laaftoo. As keessaa Eekkattoo dhuftan immoo Eekkan eenyu? Eekkan torba. Torban Eekkaa jedhama. Amma xiqqoo akkanatti kutanii sadeen Eekkaa jedhan. Dogongora kun. Sadeen Eekkan dogongora. Torban Eekkaa jedhama. Torban Eekkaa eechaa calqaba seetan? Qabbannaa Kokkaba Tsibaa Timirti Beetii achii calqaba. Eekkaa Inqorcaa, Eekkaa Inqorcaallaa Eekkaa Abbaadhoo, Eekkaa Abbaadhoorraa Eekkaa Daallee, Eekkaa Daalleellaa Eekkaa Madaroo, Eekkaa Madaroorraa Eekkaa Oborii, achiraan Eekkaa Gawwaasaa, Eekkaa Xaafoo jedhama. Daangaa isaaniitis isinitti himuu nan danda'a. Laga Qabbannaatti irraa qabee amma dhufee too Kotobe ga'utti Tabbaa ol Inqorcaa jedhama. Mimmiraan Maasalxanyaa Kotobe irraa qabee amma dhufee too laga Xaafoo amma Finfinneen fi Oromiyaan bakka itti wal daangessu kana duras Eekkaa Abbaadhoo jedhama. Tabbi kun akkuma ilaaltan akkanatti Eekkaa Madaroo jedhama. Bakkeen amma qubanne kun immoo iyyuu asii qabee amma Cilalluu laga Guraagee jenna dur gaa hoo horii eegnu asitti amma achiras Eekkaa Daallee jedhama. Daandii gadi immoo gadi buutan achumaan qabdanii Eekkaa Oborii jedhama. Daandii gadi yoo buutan immoo Eekkaa Gawwaasaa achi qabee amma Xaafoo irra jiru. Xaafoo lagarraa qabee amma Kaarraa dirasii Marii dirasiititti Eekkaa Xaafoo jedhama. Torban Eekkaa kan jedhaman kan. Minilik Inxooxxoo Baddaa hoo jiranii Tufaa Araddoo hora Finfinnee jedhama. Amma bakka Filohaan jiru hora Finfinnee isaanii Tufaa Araddoo horiin isaa achi dhugaa Salaale, Sululta, Ambo achirrasiidhaa dhufaniiti hora Finfinnee san dhugan. Tufaa Araddoo Minilikiifis bitamuu kan dide. Hayilenyaadha. Baay'ee amma bitamuu hoo diduu abbaa malaa Habta Giyoorgis Diinagdee hoo isaan azzaaj xoor azzaajii isaaniiti. Abbaa malaa kan jedhamanis isaan. Akkam wayyaa Tufaan bitamuu didee jennaan Oromoon ilma isaa ilma duraa sila jaalatu ilma kee nan guddisa jedhiitii ilma isaa fudhuu jedhaniin. Ganaa Inxooxxorra jiran. Isaan Inxooxxorra jiran isaan goda Finfinnee kan jedhan amma beeta mangistiin godaanu bakka itti ijaarame sun hundi kan jiru kan Tufaa Araddooti. Itti erganiit mucaa keessiifan guddisaa jedhanii fudhatanii guddisaniit achumatti hoggaa kiristinnaa kaasanii Tufaas kiristinnaa kaasan, Odaas kiristinnaa kaasan, Bayyanaas ijoollee saglan, ijoolleen dhiiraa saglanii saglanuu addaan addaan qoodhatanii kiristinnaa kaasaniit amma akkama jedhama Fitawuraarii Abeebee kafana uffisanii maal godhanii raawwatanii mee Filohaa sanii gadi bu'ee tananii na dhukkuba qurxumaatan qaba na dhukkuba mee naa faqqadii jettee gaafatte. Xaayituun asimmaa lafa kanarra maa dhaabbattee ishiin yoo jettu fardaaf fuudhaa fuudha fiiti ganama ganama achitti haa dhugdu jedheetoo wattaadarotas ilma ofiitis deebisee ari'e. Amma ji'a tokko moo ji'a 2 turtee raawwattee ammas amma natti wayyaa'ee jira baqa Fitawuraarii Abeebee aangoo kennaniif oggaa Qanyaazmaash Giraazmaach akkana jechaa kennaa ta'u dhufan. Kennanii uffisanii raawwatanii bakka natti amma nagaa ta'ee jira fayyee jira. Gini immoo odoon achi ta'ee too cuubame fayyaa jennaan maal abbaa ishii fiddi kunoo bakka kanatti mana citaa ijaara fiiti bakka amma beeta mangistiin guddichi godaa jiru san bakka sanitti wattaadaroonni Fitaawuraarii Abeebeedhaa mana citaa ijaaranii fi Xaayituun achi teechee oggaa tsabala san xammaqattu Minilikeechaa dhufa Addis Alamii dhufanii Inxooxxorra oggaa ga'an Xaayituun hin jirtu. Eessa dhaqxe Xaayitu? Kunno goda sanii tsabala xabu. Wattaadaroota ofii wajjin dhaqanii dee bakkeen kun immaa shaggaa moti Addis Ababaadha jedhaniit achumatti ta'anii achumatti asfaffa'aa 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 dhufanii achumaan Tufaa Raddoo dhufe. Eega Tufaa Raddoo dhufee booda ilmi Oromoon hoo du'u maal godhaa? Akka ammaa ijoollee hundaa lafan kennu, angafaaf kennu. Angafni Abeebee Tufaati. Abeebee Tufaadhaa hoggaa kennanii Abeebee Tufaa akkuma qabee jirutti amma maqaa isaaniitiin kan yaamamu jiru. Fitaawuraarii Abeebee Kiristinaa kan kaase Minilikii achirraan qabee Adwaa dirasii ilmaan Oromoo dura bu'aa fardaa jedhamee yaamama. Salaale, Ambo, Jidda, asii Ererii ol ilmaan Oromoo hunda qabaniitu Minilik kan Adwaa baddaatti odoo Minilik jiraachuu baatee immoo waan nukkas jedhe Baalchaa Abbaa Nabsoo seenaa keessatti maal jedha Amaariffaan maal jedhaa Gabayyoo ቢሞት ተተካ ባልቻ መድፍ አገላባጥ ብቻ ለብቻ jedhaniit hoggaa Baalchaa achitti fidanii Fitawuraarii Abeebee of cinaadhaa dhaban. Abeebeen eessa Abeebeen eessa jedhaan Abeebeen gara mirgaa kanaan faradoodhaan gulufee badeedhaan bakka eega Fitawuraarii Abeebeen hin jirre arra dhumuu keenya jedhan. Yeroo sa'aatii 2 moo 3 booddeedhaan Fitawuraarii Abeebee Xaaliyaanticha jeneraalii Xaaliyaanticha morma muranii maaraga isaatis muranii fidanii Minilikitti hoggaa kennuudha jedhan harki Fitawuraarii Abeebeetii fi mormi Xaaliyaanichaa addaan ba'uu dide. Hoo tana Xaayituun maal goote bishaan lab gootee fiddee raawwattee dhiqxee achitti kennite. Innaan ani kana ka'eessaa dhageechoo jaarsa hoggaa 97 amma haamlee dabre du'an. Isaan irraa yeroo 4 mulu viidiyoo kan inni waraabee jira. እና maal jedhanii የአድዋ ድል በዓል የኦሮሞ ፈረሰኞች የድል በዓል ነው። አድዋን faradoodhaan kan tawaagga kan wanno Oromoodha. Kan isaaniti. Odoo Abeebeen jiraachuu baate mo'amne akkasii jedhan. Achumaan galanii akkuma as dhufaniin gaa Wallagga dhaqanii Wallaggas bulchaa turanii Wallagga Arsii bulchanii Arsiirraa gara Dabra Birhaan kanas baay'ee bulchaa turan. Minilik ginii hoggaa du'an maal jedhanii du'an. Fitawuraarii Abeebee bataskaa kan guddate beeta mangistiitti. Hoggaa du'an amma footoo isaanii baddaatti agartan masqalliin isaanii jira. Jetti Minilik jetti. Baasanii raawwataniiti Fitawuraarii Abeebeetti kaa'an maal jedhanii maaliif kaa'an? Hoon ani du'ee algaa kiyya kan qabatu Iyyaasudha. Kan Iyyaasudha hin bitamne saree gurraacha haa dhaluu jedhanii. Achumaan qabee Abeebeen saniin qabee odoo Iyyaasuun algaa qabu yeroo jedhan abbaa malaaniif immoo jaarsoliin biraa addaan qoodamaniit Hayila Sillaasee aangootti fiduu barbaadan. Fitawuraarii Abeebee immoo Hayila Sillaaseen aangootti hin dhufu. Aangoo kan qabachuu jiru kan qaaliin abbaan isaa neenee fi Iyyaasudha. Kanaan bakka lamatti hoosan kan jiran addaan qoodamanii Fitawuraarii Abeebeenis ilkaan keessa seenanii biyya naayis ari'amuudhaafis Arsiis deemanii Arsitti du'uun isaanii kanaan biyyaa bitamuu didaniiti. Minilik kan dhalate Angololaa jedhanii Sameen Shawaa Dabra Birhaan bira. Achumatti Raas Gobanaa wajjin wal galanii. Raas Gobanaan immoo baalaabbaat Jiddaadha. Amma rakkoon jira Finfinnee seenuuf. Salaaleen waraanaa kun waraanaa rakkoo baay'ee qaba. Amma maal godhanii jaarsa seenaa Oromootti hime Gobanaan maal wayyaa jedhe waggaa gaafa ilma kee hangafa naa ergi jedheeti jaarsatti ergi jedhe Gobanaan Minilik jaarsa erge. Waggaa jaarsa ergu sun immoo baalaabbaata Amboodhaa bakkee hundumaa baalaabbaatota yaame akkana jedhe jaarsa natti ergee maalan godhaa jedhe itti ergi wanna goonuu nagarraa hin waraana jedhan. Amma waggaa ilma isaanii erganii Minilik wanna tokko tokkotti kennee warqii fardoota hundumaa kennee deebise. Kunoo akkana godhee naa deebise jennaan ilma kiyyallee biyya kiyyallee see kennee jedhan. Sanii achi maal ta'ee Inxooxxoo irratti taa'ee Tufaa Raddoodhaan jaarsatti erge. Inni immoo Abeebee kenne. Abeebeellee akkas godhee deeme maal godhee Salaalee inni immoo akkas ilmallee biyyallee kenne jedhe. Abeebeen illee ilma kiyyallee biyya kiyyallee si kenne jedhe. Sanii achi immoo Tufaa Raddoon Abeebee erge. Amantiin warra keenyaa immoo Caaccuu Kallachaadha. Achiin amananii amma hoggaa ergu akkuma Salaalee san wanna hundumaa godhee deebise Minilik. Baalabbaan Salaalee maal godhe? Inni immoo ilma isaallee biyyallee itti kenne jedhani. Abeebeen illee biyya kiyyallee ilma kiyyallee si kenne jedhe. Sanii achi Abeebee Minilik kiristinnaa kaase. Quxisuu isaanii immoo Jamboolaa jedhan. Jamboolaa immoo Raas Mokonnin kaase. Abbaa kiyya immoo Odaa Tufaa Raas Naadoo kiristinnaa kaasani. Achumatti guddatanii. Minilik guddisee Abeebee. Minilikumaa guddisee ture akkuma akka jedhanii Fitaawuraarii jedhee Hordofaa Cangaree dhufe. Isaan lamaanuu fardaan Minilik wajjin deemanii, Minilik akkuma ilma isaa ilaalaa guddatanii, sanii achi immoo Minilik waggaa du'u Abeebee Tufaan gaa mootummaa guddaa irra jira. Sanii achi immoo Baalchaan hin jira. Inni illee bakkee guddaa jira. Walgahii yaamanii, Iyyaasuu busnee Zawdiitu goonaa jedhame. Ayi, Baalchaa fi Abeebeen hin ta'u jedhan. Iyyaasuu malee namni biraan hin ta'u jedhan. Sanii achi maal godhan seetee, isaan baasanii maal wayyaa jedhani. Waraana kaasnaa jedhan. Waraana hin kaasnaa, iyyinaan eenyutu dhufaa jedhani. Naannoo Finfinnee hundumaa eenyutu jira? Iyyinaa waraana kaasnaan Oromoodha akka jiru naannoo qabanamni kun hin ta'u jedhee Fitaawuraarii Habta Goorgis, kun hin ta'u, maal goona ree jedhan. Ka goonu Abeebee fi Wallaggaa kenninaa, Baalchaaf immoo Sidaamoo kenne jedhan. Yaamanii waggaa itti kennanii, Abeebeen illee tole jedhee Wallagga deeme. Baalchaan illee tole jedhee Sidaamoo deeme. Amma Abeebeen yeroo sanii katamaan guddichi ka Wallaggaa Sibuu Sireedha. Abeebeen waggaa 5 ta'ee achitti, sanii achi biyya kiyya deemee ilaalaa jedhee waggaa 5 ta'ee hin dhufe, Addis Ababaa deebi'ee dhufe. Waggaa dhufu oduun nun gaafatiin dhufte jedhanii hidhanii Arsii Arbaa Guuguu keessatti hidhan. Baalchaan immoo kana dhaga'ee waraana isaa, loltuu isaa sirriitti qopheechee eege. Maqaa Zawdituudhaan barre na guddistee maaliif baddaa jedhanii barreechanii erganiif. Amma Baalchaan loltuu isaa fidee hurirreetti godhee inni karaa beeta mangistii dhufe. Isaan hundumaa dhaga'ee jiranii achitti loltuu isaaf sangaa qalanii, daadhii godhanii itti kennanii, guyyaa 3 ture. Halkan ganamaan deemanii, Raas Birruu isin godhee shumatii kenninee jirra, isaan wajjin karaa Sidaamoo deemi, erga diddee wanna qabdu hundumaa sirraa fudhanna jedhani. Loltuun Baalchaa hundumtu Raas Birruu wajjin karaa Sidaamoo deemee, Baalchaan ganama waggaa ka'u namni tokko hin jiru. Isa hidhanii Addis Alamitti hidhani. Sanii achi Haile Sillaaseen Addis Alam Maariyaam waggaa deemu dooliin maal jedhanii isa rukutee ifamaadha gafatee, Baalchaan Addis Ababaa seeni, Finfinnee seeni, mootummaa irratti lammatan baatu jedhani. Amma Abeebee fi maal godhanii, waggaa ayyaanni dhufu xarmus irratti milikitii godhanii, qoricha itti godhanii, wotaaddaroo isaa kennanii, loltuu isaaf kennanii, Abeebeef immoo san bananii itti kennanii. Abeebeen waggaa achi dhugu achumaan du'e. Abeebeen ergoodee du'e guyyaa 7 turanii, Finfinneedhaan Haayila Sillaaseen nama ergee, deemaatii reenfa fidaa jedhee erge. Abbaan kiyyaa achi jira. Hayi, asitti na awwaalamuu, biyya akaakayyuu abaabayyuu kiyyatti achitti na awwaallaa, reenfa baasaa jedhanii, baasanii laalanii, hayi, kun immoo aja'ee jira, reenfa fudhanu laaluuf isaan dhufan itti galee, baasanii laalanii akka kanaa deebisanii awwaalani. ስሜ ይርዳው ይባላል። ይርዳው ተድላ፣ ተድላ ኦዳ፣ ኦዳ ቱፋ፣ ቱፋ አረዶ፣ አረዶ ጃራ እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። እኔ ያው ከቱፋ ቀጥታ በኦዳ ነው የምንገናኘው። አቶ ኦዳ ከቱፋ 9 ልጆች ውስጥ ከአቤቤ ቀጥሎ የወንድሞቻቸውን ያስተባበሩ፣ ይመሩ የነበሩ፣ እስከ መጨረሻው ድረስ አቤቤም ከሞቱ በኋላ የአቤቤን ቤተሰብ ይዘው የቆዩ፣ በሁለተኛው የጣሊያን ወረራ ጊዜ የአቤቤን ጦር ይዘው ወንድ አቤቤ ያው አድዋ ላይ ተዋግተዋል። አድዋ የፈረሰኞቹ ጦር አለቃ ነበሩ። በኋላ እሳቸው ከሞቱ በኋላ ማጮ ላይ ሲዘመት ኃይለ ሥላሴ ወደ ውጪ ለዲፕሎማሲ ሲሄዱ ተመለስ ቢሏቸው ዋና የሌለበት ጦርነት ምን ዋጋ አለው፣ ኦሮሞን ማን ይመራዋል ብለው ከወንድሞቻቸው ጋራ የአቤቤን ጦር ይዘው ዘምተው ማጮ ላይ ነው የሞቱት። ባለቤታቸው ደግሞ ሲመለሱ ጣሊያኖች ኢትዮጵያን በወረሩበት ጊዜ አንቺ በአንድ side ከኃይለ ማርያም ማሞ ጋር ይዛመዱ ነበርና ነፍጠኛ እያመጣች ታስወጊናለች ተብለው አርሲ ክፍለ ሀገር ውስጥ ጣሊያኖች ይዘዋቸው ባደረሱባቸው ጉዳት ያው ታመው አርፈዋል። ስለዚህ ለዚች ሀገር ወይም ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ አድርጎ ለማቆየት ኦሮሞ ካበረከተው ትልልቅ ታሪኮች ውስጥ ወይም ደግሞ ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ ለማቆየት ትልልቅ ዋጋ ከከፈሉ ሰዎች ውስጥ ነበሩ አያቶቻችን። Naannoo Ingiliz embaasii kan jedhame lafti kan Tufaa Raddooti. Lafti kan Tufaa Raddooti akkuma isiniin jedhetti Tufaa Raddoo hoggaa du'u ilma ofii hangafaaf lafa kennu. Lafa biyya Tufaa Raddoo irraa Abeebeedha kan biyya san bulchu. Abeebeedha kan biyya san bulchu. Ingiliz embaasii san hoggaa Ingiliz embaasiidhaa kennuudha jedhanii fitawraarii Abeebee amma suuraa isaanii bakka bakkatti kan agartan san yoggaa sana suuraa isaanii kaasanii raawwatanii biyya Faransaayitti erganii suuraa san kaasanii fidanii raawwatanii farda lama Faransaayidhaa fidanii kennaniifi Ingiliz embaasii san mollum kennaniif malee Abeebeen bakka sanitti suuqis hin banne, lafti isaanii kan sila taatee bichaa Abeebee suuq jedhamtee yaamte. Nama tokko tokko maaliif Abeebee suuq jedhamee yaamame jettanii yoo gaafattani guraagdichi tokko asii suuqii qaba jedhan. Tokko tokko immoo arabdichi tokko asii suuqii qaba jedhan. Mooti Abeebeen suuqis hin qabu, suuqis hin banne, lafti kan Tufaa Araddoo sila ta'ee Abeebeen sila achitti isa fudhatee kanaaf. Tufaa Araddoo ganda Eekkaa kanaa dhaloota majammaraa duraati. Ijoollee sagal qabaa. Isaan keessaa abbaa biyyaa kan ta'e Abeebee Tufaati. Abeebee Tufaa sun yaa Eekkaa kan oduu bulchuu yaa gizee booda gara Finfinnee kan xaqlaalaa mollaa qabaa. Addis Ababa Finfinnee muluun kan isaaniiti. Akka jirutti Eekkaa kan taphalamu Eekkaan kan isaanii quxxiri isaanii jedheera. Isaantu bulchaa iyyuu ture. Amma gara kunoo Addis Ababa harkechi suuqii Abeebee kan jedhamu Abeebee Tufaa suuqii isaaniiti. Maqaan isaa maqaa sun amma sayyamamee maqaa kanaan beekamee kan jiru. Abeebee Tufaa hoosa Minilik Arsiitti erge, Arsii sii kenne, Arsii dhaqee butii dheeto. Arsii bi'eete Arsiitti oduu achitti Arsii gazza'aa bulchaa jiru achumatti du'e. Warri Tufaa Raddoo nus warruma Eekkadha, nus dhaloonni keenyas Eekkadha, nus isaanis dhalootuma asiiti, nus Eekkadha biyyuma kana abbaan biyyaa warra Abeebee Tufaa hoggaa jedhan hin dhageenyaa, warri keenya hoggaa nutti haasa'u warra Abeebee Tufaa jechuu hin dhageenya. Asitti noora isaanii gibbiin isaaniitu hin beekna, nuyi dhaloota isaaniitti bakkee mootaa isaanii bakkee gibbii warra Abeebee Tufaa jenna, dhaloota keenyamuu jammaree warri keenyas hoggaa akkas jedhan hin dhageenya. Ofiifis waan arguus baannu waan warri keenya nutti odeesse baay'ee dhageenya. Nuyi warri Abeebee Tufaa warruma handhuura biyya kanaati jechuu hin dhageenya. Handhuura biyya kanaa biyya katamaalees suuqii Abeebee Tufaa hoo jedhan hin dhageenya. Biyya Abeebee Tufaa jechuudhaaf abbaa fi ammaa hoo waaqa kadhannu asbaarii Abeebee Tufaa jennee kadhanna amma. Hirruma maqaan isaanii lafa hin buune amma har'aatittu. Haasadhaanii warra abbaa biyyaati, warra abbaa lafaati. Mamtiin hundi isaanitti gabbaramaa. Mamtii qabanii biyya oolchanii biyya bulchanii madadaan hin jiru isaanitti bulee isaanitti oola. Lafti isaanii hanga eessaa fa'aa ture? Lafti isaanii asii bulee amma achi gara Akaakii geessi gad bu'uutu jira lafti isaanii. Lafti bal'aa qabanii. Dubbii Abeebee jedhan kun hin jira amma naannoo keecha fa'a. Shoola gararraa fa'a hin jira, maqaa achi fa'a dirasii dhabuudhaa danda'an. Abeebee Tufaa kaayee nama beekamu, namni biyyi bisa beeku. Nama hundaa oolchuu, nama hundaa bulchuu, nama hizbii hundaa xaqaalaleetu oolchee bulchu. Maqaan isaan guddate akka mangistiitti allaalamu, mangistiitti gurri isaan guddate Abeebee Tufaa hoo jedhan. Egaa waan hunduu bishaan hin ejjetu nutti fakkaata malee hin ejjeta, maqaa isaatiin gaa Abeebee Tufaa. Maqaa Abeebee Tufaa dhoofna. Waan nuti feene ejjeta akka abbaa biyyaati. Biyya kana haa jedhee ani eenyu jedhame isa maqaan isaaniiti. Guddina qaban isaan jechaadha. Iyyaasuu aangoo irraa buusaniiti Iyyaasuu ari'an. Waggaa ayyaanii Fitawraarii Abeebee eessa jira? Wallagga bulchaa jira hoosan. Habta Giyoorgis Dinagdee amma abbaan Iyyaasuudha ammoo Nugus Mikaa'el Habta Giyoorgis Iyyaasuu algaarran baasisa jedhee dhufe. Waggaa inni dhufu Habta Giyoorgis waraana isaa qabee raawwatee waggaa mo'ame. Hoo mo'ame maal godhe? Abeebeetti gad iyyate. Dhumnee, Sidaamni nu fixee, nu dhaqqabii jedhanii. Malee Minilikiif jedhaan akkam hoggaa jedhu Abeebeen hoggaa jedhan achirrattis sagalee sanbaddaatti guutumaan guututti ilmaan Oromoo fardaan, ilmaan Oromoo bichaadha achirratti kan xoorinati san akka jedhe. Hoo jedhanii maali qabamuudha hoggaa jedhu Nugus Mikaa'el maal jedhee, hoggaa baqa booji'amuudha jedhu maal godhe seetan? Wattaadara ofii yaamee raawwatee, aramaneen kun akka namaan rakne kootu ati namaan rake jedhee, wattaadara ofiitiin harka miila mirkaa gara baddaa of waraansisee Fitaawuraarii Abeebee isa harka qabee raawwatee moo'ee fide. Hoggaa moo'u kana maal godhan? Asumatti addaan galanii raawwatanii inni ammas Iyyaasuu algaarra baasuuf hiikkas. Maal jedha? Arsiin bulchaa hin qabdu, dafi ammumaa Arsii deemi jedhani. Obboleewwan isaa Odaa faanti, Bayyanaan faanti isa cinaa bu'a, hunduu wattaadaroota akka ashkarootaatti itti fayyadama Abeebeen. Innaa waggaa deemanii maal jedhanii, deemi jedhanii, lakkii hin deemnu jedhe Odaan. Odaan hin deemnu. Maaliif hin deemne jennaan, Iyyaasuun algaarra ba'u malee nu hin deemnu jennaan, ayi maal fidan, bakka hin baasanii, egaa Arsiin bulchiisa hin qabde, Arsuunis biyyuma keenya, biyya keenyatti gallaa, kottaa hin bulchiifna jedhanii ogguma deemanii asii deemaniiti Naaziree bulan, Adaamaa. Hoo achi bulan maal, Adaamaa keessatti Waarkaa Abeebee jedhamti. Farda isaanii achirratti hidhanii bulchan jedhan. Achirraan aduu barii Awaash dabranii laga Boolloo jedhamti. Ishii dabranii achi baddaatti Arsii, biyya Arsii Mollaa yaamanii sangaa qalanii odoo nyaachisanii achuma bulan. Achuma bulanii ganama hoo ka'anii wattaadaroonni Fitawraarii Abeebee keessa'uu warri Sidaama ta'e hin jiran. Maaliif? Akkuma isaan Awaash laga san dabraniin Abta Giyoorgis Diinagdee akkuma jiruun xoorii wattaadaroota asii ergee raawwatee, arraa calqabee Fitawraarii Abeebeen gizootanyaadha. Wattaadaroonni isaa mangistiidha akka harka kennitan hoggaa jedhan, ganama yookaan Qanyaazmash galee Giraazmash galee hin jiran. Eessa dhaqan? Deeman bakka hin gallaa ka'a jennaan, lakki Abeebee, lakki Abeebee, kormi abbaa torbatti citee abbaa torbatti malee hin deebi'u, atis hin duuta, nuyis hin dhumna, ushuma jennee diimaatti haa gallu, lafa keenyatti haa deemnu jedhaniit Diimaa Goorgisiitti deemanii, Arba Gugguu jedhamti. Arba Gugguutti deemaniit Diimaa Goorgisii bara 1907 Diimaa Goorgisii kan dhaaban. Achitti dhaabanii bara 1918tti achumatti du'anii awwaalaman. Fitawraarii as deebi'uudhaan dandeenye. As deebi'uudhaan dandeenye, akkana deebi'uudhaan hoo wadoo jedhanii achumaan immoo iyyuu Jimma bulche jedhanii. Jimmas bulchuudhaan hoggaa deemu Bongaa baddaatti ji'a tokko wattaadaraan kabbabaniit achi baddaatti wattaadaroota 20 Fitawraarii Abeebee jalaa du'a. Maal eegnaa amma, maal ta'utti eegnaa, baqa akkaa jedhanii raawwatanii wattaadaroota isaanii kaasanii hoggaa Bongaa ga'an Fitawraarii Abeebee bakka kana baddaa rukutamanii xabaasaa guddaa qaban jedha as baddaa. Achi taa'anii Arsii. Deebi'anii Arba Gugguutti galan. Oggaa Arba Gugguutti galan Tufaa Munaa Faantasii Abeebeen Arsiitti galee Oromoo hundeessee jira. Nuyis kaanet Abeebee Tufaa cinaa buuna jedhanii biyya Mollaa warraaqsan. Warraaqsinaan ammas abbaa malaa maali? Nutti hin taaneeti ammas Abeebee harkatti galfachuu hin dandeenye, maal goon? Asii kanaan dura bakka kan akkana goone taanaan asii taabota godhaniit, qeesii godhaniit, dhiifama nuu godhii, biyya keetitti Raas jedhamteet shoomamteet Wallagga deemtaa. Dura gini akka fiqaada kee gaafachuu fi hoo ati tole jettee biyya keetitti galteet Raas jedhamtaa jedhaniin. Maal godha silaa haa ta'u, kan kana godhu Habta Giyoorgisi, Minilikis du'e, kan biyyatti taphatu isa haa ta'u eega jettanii jedhe. Bakka eega akkana jettanii, eega qaalii nuu galtee, bakka amma dhiyoo qanii dhiyoo keessatti eekkatti galtee bara Raas jedhamtee Wallagga biyya keetitti galtaa jedhanii, hoo deebi'an maal kennaniif? Sardiinii wannoo jedhanii kennanii, tana iraata nyaadhu jedhanii kennaniif. Galgala galaniit Dastaa jedhamti, abbaa manni waxii ishii Dastaa Abeebee jedhamti. Dastaa mee kan nyaata hojjettuufi, Dastaa mee kan abbaan keenya nu kenna sani mee irbaata nuuf jedhanaan, ayee qeesicha kana in amanta jettee in amanta indee, akkam isaan bari abbaa keenya jennaan, akkam akkana goote jedhaniin. Lab gootee fiddee raawwatee, takka nyaatee raawwatee lammata liqimsuudha hoggaa jedhu, qoq jedhe. Najjeesan jedhe, najjeesan jedhe. Achumaan baatanii algaadhani hoo deeman du'ee. Taasaasa bultii 6 galgala akkasee aduu bultii 7 du'ee, taasaasii bultii 8 bara 1918tti achuma Diimaa Goorgisii bakka ijaaranitti awwaalaman. Eekkaa Mollaan awwaalti isaanii biyyatti haa galu jedheeti akkas. Hin galu jedhaniitis bulchiinsi gizee san jiruun reeffi isaaniitis asitti hin galu jedhameet reeffi isaaniitis achumatti hafe. ኦሮሞ እንደምታውቀው ሀቀኛ ነው። እንዲህ ወደ ጎን ሸፍጥ ምናምን የለውም። እና ያው ሚኒሊክ ኦሮሞን የዚህ አዲስ አበባን አካባቢ ለመያዝ ከኦሮሞ ባላባቶች ከሆኑት የቱፋን ልጅ አንዱን ሚኒሊክን ወስድ ማን ነው አቤቤን ወስደው ነበር። አቤቤ ቤተ መንግስት ነው ያደጉት እና ስለዚህ ሲሞቱ እያሱን እንዲነግስ አደራ ብለው ከሞቱት ውስጥ አንዱ አቤቤን ነው። ልጄን ታነግሱልኛላችሁ እናንተ፣ እያሱን የከዳ ጥቁር ውሻ ይውለድ ብለው ረግመው ሞቱ። ስለዚህ አቤቤ በዛ በሀቀኝነት ሲነግስ በቃ የሚነግሰው እያሱ ነው፣ ሌላ ሊነግስ አይገባም ብለው፣ እንደሚታወቀው 3000 አቤቤ የሚል ጠመንጃ ነበራቸው። 3000 አቤቤ የሚል የተጻፈበት ጠመንጃ ወታደር ታጣቂ ነበራቸው እና ይፈሩ ስለነበረ ያው ታሪኩን እንደምታውቁት አባቴም እንደነገራችሁ በሰርዲን ነው የገደሏቸው እንዳይዋጉ። ከዛም በኋላ የእሳቸው ታሪክ እንዳይጻፍ፣ ከዛ ቀጥሎ የባላምባራስ ተፈራ ልጅ እሱም እንዲህ ነው የሞተው። ከዛ ዜና ኦዳ በሚኒስትር ማዕረግ ነበር፣ የመጀመሪያዎቹ የኢትዮጵያ ውጭ ሀገር ተማሪዎች ባለ ሁለት ማስተርስ የነበረ ሰው ነው። እሱንም እንደዚሁ ሻይ ግብዣ ላይ ነው እንደዚሁ የገደሉት። እንደዚህ እንዲህ አይነት ታሪኮች እንዳይጻፉ፣ even if አሁን ቤተ መንግስት ሄደህ እዚህ ታችኛው ቤተ መንግስት በፈረስ ከተቀመጡ ማአት ሰዎች ውስጥ አቤቤን ታገኛለህ። ይሄ ማን ነው ስትላቸው ከባላባቶቹ አንዱ ነው ይለዋል እንጂ አይነግሩህም። ይሄን ያህል ነው ከቤተ መንግስት ሁሉ ታሪኩ። At least ከውጭ translate ከሆነ ታሪክ፣ አባቴ ነገረኝ ከነበረው ታሪክ፣ ከዛሬ 5 ዓመት በፊት ይመስለኛል፣ እርግጠኛ አይደለሁም። የአድዋ ታሪክ ሲነገር ምን እንደሰማው ታውቃለህ? አባቴ ነግረኝ ነበረ። አቤቤ ከጦርነቱ በኋላ፣ ከአድዋ ጦርነት በኋላ በመጨረሻ ሄደው ከሸሸው አንዱን ጀነራል አንገት ቆርጠው ሲመለሱ እንዲህ አድርገው ፎክረው እንደዚህ እያለ ያወራኛል። ይሄንን ታሪክ አንድ የጣሊያን ጊዜ የነበረ ከጀነራሉ ጋር የነበረ ሰው ምን ብሎ ጽፎታል? ከፈረሰኞቹ ጦር አለቃ አንዱ የነበረው ከሸሸም በኋላ ጋልቦ ደረሰብን፣ ሊገለን ነው ስንል ጀነራሉን ብቻ አንገቱን ቆርጦ ተመለሰ ብሎ በሬዲዮ እንደገና ከዛሬ 5 ዓመት በፊት ከጣሊያን ወደ አማርኛ የተተረጎመ ላይ ሲጻፍ አየ ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ ግን ይሄ ታሪክ የለም እና normally ይሄ ነው። Tufaa Raddootis Fitawuraarii Abeebeedhaan dura. Baay'ee mangistii duraatiin akka baay'ee wal ceeqame, waa baay'ee akka godhe Tufaa Raddoo hin beekamu. Isarraan galee Tufaa Abeebee Tufaatis akkasuma. Adwaa baddaatti waa san hunda hoo godhee maqaan isaanii maaliif hin yaamamu? Maaliif yaamamuu didee oo gadi deemnee gaafannu, oo gaafannus, aangoo baddaatti Hayila Sillaasee akka hin dhufne sila godheef. Hayila Sillaasee sila aangoo baddaa dhufee waa maqaa isaaniitiin himamu san hunda kan kanaan dura jirus balleechetti indaa maal godhe? Fitawraarii Abeebee Tufaa bara 1818tti hoggaa ajjeesuu ilma isaa Baranbaraas Tafarraa Abeebee bara 1923tti ajjeese. Hoosaan Balanbaraas namni tamaare kan jiru isaa beeta mangistii seenuu hin danda'ama jedhamee kan eegamu isaa manatti yaamanii, beeta mangistiitti yaamanii dheena nyaatee galee du'e. Achumarraan galee Yiggazoo Odaa, Odaa Tufaa, Abeebee Tufaa. Yoggaa san Yiggazoo Odaa fi maasters tamaariin duraa isa. ገንዘብ ሚኒስቴር ምክትል ገንዘብ ሚኒስቴር akkas. Biiroo ofii keessatti akkuma shaayii kennaniifitti achumatti dhuge. Akkasuma godhanii ijoollee Tufaa Araddoo, ijoollee Abeebee Firoo isaan jala jiran hunda fixanii raawwatanii Hayila Sillaasee aangoo qabatanii kanaa sila jedhee namuu waan gaariidhaan isaan kan hin kaafne kanaaf. Kanaaf badaa deeme, maqaa yakkaa deema malee waan gaarii gaarii haasaan deeman. Kana eessaa dhageessoo jaarsolii kan hin waraabe, sa'a 4 guutuu kan hin waraabanii jira. Jaarsolii gurguddaadha. Haadha tiyyarraa ammoo iyyuu abbaa kiyyarree dhaqqabde. Abbaa kiyya ganaa daa'ima ta'ee tan du'e, haati tiyya Warqee Birruu waggaa duutu jala jala deemee tan gaafadha. Kan inni ishee ammas kitaaba tokko baastan jira. Ayibaggareew jedhee tan baasee, isa immoo Oromiffattis namni naa jijjiiru jira. Ayibaggareew maali jedhame? Fitaawuraarii Abeebee bakka dhaqanitti aduu tokko kamillee mo'amanii hin beekan, moo'u malee. ስለዚህ ወታደር isaanii አይበገሬው jedhamee silaamamu አይበገሬው jedhee matsaafa tokko baasutti jira. Kitaaba tokko. Seenaa isaa dadhabni keenya, warruma dhaloonni keenya homaa nama baratee baay'ee qabnaayyuu seenaa kana sirriitti itti himu hin godhu. Ani ofii kiyyaa kana amma kasitti hime kana hin barreechine. Kanaaf dadhabni keenyaati. Oromoon keenya akkuma beektu of arrabsina malee dadhabaadha. Seenaa keenya kabajatti hin kenninu. Kanaaf.